Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan caqastoota keenya? Oduu gaddaa isin dhageessifna. Innaa lillaah wa innaa ilaihi raaji'uun. Shamarreen Oromoo godina Arsii Bahaa aanaa Hexoosaa tan taate, biyya Kuweet keessa hojjechaa kan turte, lammii biyya Kuweet kan ajjeefte, waggaa 6 mana hidhaa kan turte, kaleessa dhaddachi mana murtii olaanaa biyya Kuweet hidhaa murtii du'aa itti murteessee oleen. Maatii isii fi akkasumas hiriyoottan isii kan biyya jiran bilbiltee, "Ani boru na ajjeesan, hiriyoottan koo, maatiin koo nagayatti naaf tura," jetti. Ergasiis qeerroof qarree biyya Kuweetiin, "Ani du'aafin deemaa, hiriyoottan koo nagaya naaf tura," erga jetteen bulteen turtii sa'aatii 24 booda guyyaa arraan tanaa sa'aatii 12. Akkam naguma jiraa jirtu? Taaliyaa. Taali biraan yalla. እኔ እርግሮ ቀብኝ ተቀቢ ቀብኝ እየታጠብሽ ነው አለችኝ ስጠራሽ። ጨርሽ ነው በቃ ቤት ነኝ ክፍል ነኝ። Kootu kootu. ወይኔ ወይኔ ወይኔ። ቆይ አልመጣም አለ። ልክልሻለሁ። እሺ እመጣለሁ። አየሩ በጣም ነው የሚከብደው። ደህና ነሽ? ወባ አለቅም ብላኛለች። እያመመኝ ነው። አሁን ራሱ ሲስተር ጋር ሆሳዕና መጥቼ እየታከምኩ ነው። ግሉኮስ ተሰጥቶኝ እመጣለሁ። አየሩ በጣም ነው የሚከብደው። ደህና ነሽ? የተጎዳው ብርዱን አልቻልኩትም። ብርዱን አልቻልኩትም። ደግሞም ሰውነቴ በጣም የተጎዳው እዛ በስራ ለዛ ነው። ሲስተር ጋር መጥቼ ነበር እኮ ወደ ሆሳዕና የሚባልበት። እዚህም በቃ ምንም አልቻልኩም። አየሩ ቅድም ሐኪም ቤት ምናምን ወስዶኝ ነው እና ደህና ነኝ። አየሩ ትንሽ ይከብዳል። ለዛ ነው። እንዴት ነሽ? Harmee, harmee tiyya qaali, sin yaade haadha koo, yaa harmee na deessee, kan dirqamni jiruu sirraa na fageesse. Osoman si yaaduu, osoon siif gubadhu, jiruu moo'uuf obse, arme na hubadhu. Osoo akka fedhiitii, sila akka yaada koo, guyyaaf halkanillee si bira haadha koo, silaa goflaan qabu dhufuudhaaf barrisee. Osoman gubadhuu kanaafan callise malee natti hin tolle fagaachuun koo sirraa. Abshir yaa harmee koo, wal arguudhaaf jirra. Maddi jaalala kee kan hin qabne dhuma, jecha siif hin qabu, naaf jiraadhu kuma. Natti hin jijjiiramtu yoo namuunaan oode, osoon umurii koo qixxeetti siif qoode. Sin jaalladha yoomuu haadha koo na deesse, dirqama jiruutu sirraa na fageesse. Waa oma kee yaada ol ka'ees gacciisee, dhiifama deessee koo yoon si gaddisiise, sirraa fagaachuun koo yoo si mufachiise, yaanni koo si yakkee yoo si gufachiise, dhiifaman siin jedha miila keetti kufee. Si arguufan jira guyyaa tokko dhufee. Ana maana gooftaa kan hin baanne, bineensicha hamaan akkan hin nyaatamne. Ana maana gooftaa kan hin baanne, bineensicha hamaan akkan hin nyaatamne. Chaakkaa guddaa keessa qofaa koo.